Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seertanii soora biyyan baay'ee. Baga jala bultii jala bultii Ramadaanaa. Isaanis warra baranaa kan bareedduu isin jechuu barbaadna. Deebiifni firraa saffisaan na furte hunda waan na jira. Yaa Hannaan, yaa Mannaan, yaa Sattaan, yaa Ghaffar. Dukkana halkanii dhoyfaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota keenya. Ashama akka fuune asuma Ramadaana guyyaa 10ffaatti jirra. Kanumaan asumaan daawwattoota keenya galateeffannaas Ramadaana guyyaa 10ffaa jala bultii jirra. Daawwattoota keenya egaa chaayilankii babbareedaa qabannee isin dhufu jira. Daawwiin keenya akkuma itti fufetti jira. Waayilleen keessan yaada isaanii du'aayiidhaan isiniif goona. Rabbiin hundi isin haa dheeressu jechaa nu wajjin tura. Nu wajjin tura. Qophii gaarii isin jechaa. Har'aan tana mana walitti qamoo jira. Barcaan keenya akkuma itti fufee jira. Asumaan chaanaala keenya subscribe godhuu warri haaraa taatan, warri haaraa hin ta'in like, share, copy link nu godhaadhaati nama hundaa yoo xiqqaate karaa miseenjeraatiin yoo xiqqaate nama 10 10 biraan gahuudhaan nu jajjabeessaa isin hin jenna. Galatooma, nu cinaa jirtan, warri nu cinaa jirtan galatooma, galatooma ammallee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ayyee, daawwattoota, hiriyyaa ni qabdaa, obboleeyyan ni qabdaa, warra biyya jirus warra biyya hin jirres ni qabdaa. Ramadaanni egaa bara 2045 jira. Asumaan daawwattoota keenyaan waan jettu. Daawwattoota keenya. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh jechuu barbaadna. Asumaan. Ayyee, obboleeyyan kee odoo si daawwachuu jiraatan maal jettan? Warroottan daawwachuu jirtaniis galatooma jenna, warroottan nu daawwatanillee. Du'aa yoo warra biyya alaatti Warra asii biyya biyyaa alaatii deemee warra biyya keessaatis warra baranaa kan bareedduu isin jechuu barbaadna. Akkana laal, warra si daawwachuu jiranii jira. Akkasumatti assalaamu alaikum jeeni. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayyee, galatoomii. Gara minawwariin isin dabarsaa. Minawwar kiyya nagaa fayyaa qabda. Ayyee, obboleeyyan kee kan si biraa deemee fi kan biyya keessa jiru hunda, warra carraaqqachuuf deeme hunda baga soomana kanaan ka'a. Salaamtaa naa jimmee bilisa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warra biyya keessa jiranii, warra biyya alaa jiranis isaan hundaanuu nagaan isaanii jedha. Du'aayiidhaas godhiif xiqqoo. Du'aayii gabaabduu takka laal. Uuma rabbi si malee haa. Obboleessi kee odoo si daawwachuu jiraate illee galata galfachi asumaan. Isaan hundaanuu galatomaan jaan. Ayya. Warra nu daawwachaa jiranis. Eewwaa. Warra guyyaa warra guyyaa aruuza keetiitti illee hawwiin ija keessa ilaalaa turan illee eegas illee hedduu si gammadan illee galatoomaa naa jettee asuma irratti sirraa xumurraa siin jedha. Warra isaan warra nu daawwatan hundaanuu galatoomaan jaan. Warra isaan warra naa gammatan hundaanuu galatoomaan jaan isaan hundaanuu. Maasha Allah. Tabarakallah, galatoomaa, galatoomi siin. Ashamaa, kabajamtoota keenya, hordoftoota keenya, warri nu daawwachaa jirtanii fi warra na daawwachaa hin jirres isin hundinuu galatoomaan isin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keessa jirtanii warra biyyan baay'atanis isin hundinuu assalaamu alaikum isin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Baga nagaan nutti, eenyu maqaan kee? Hamdii Ayaan Anjaan. Okay. Obboleeyyan kee kaniifin biyya alaa jiranii fi sirraa jiran baga Ramadaana amata 1445 geessin jetteeti salaamtaa asumaanii warroottan si yaadii fi si yaadii jidduu salaamtaa naatti dabarsiisin jaa, asumaan carraa karaa uummata keetiitti dabarsi. Ayyee, ashamaa, harka fuunee, kabajamtoota daawwattoota hordoftoota keenya, baga jala bultii Ramadaanaa guyyaa 10tiin isin ga'e. Nullee ga'e. Kanarratti wanni jiru an soomana kana keessa du'aayii waa hunda godhannee rabbi irraa akka waa buufannuuf soomana teenyee halkan rabbi kadhachuudhaaf abdii qabnaa isinii rabbi isin haa milkeessu, rabbi ummata islaam duree ummata islaamaa isin haa godhu. Warri nu dhageeffattan galatoomaadhaa, hundi keessanuu awwaa hedduullee jiru saniifuu galatoomaa. Subscribe, share, commentii illee nu barreessaa akkasitti. Galatuma, galatuma obboleessa kiyyaa. Ayyee, isinillee galatooma. Galatuma daawwattoota keenya, obboleeyyan kiyyaas akkuma salaamtaa jechaa jiran. Kalaas asumaan YouTube keenya subscribe godhuu hin dagatinaa. Yaada yoo qabaattan YouTube jalatti, commentii jalatti subscribe godhuu hin dagatinaa. Yoomiyyuullee taanaan yaadni keessan commentii godhan ni jajjabeessa waan ta'eef commentii nu godhaa. Yoo hanqinni jiraattes kanumaan salaamtaa nu godhaa. Ergaaf waan feetan commentii jalatti nu godhaa laati. Hundi ni sirreeffannaa mala keenyaas. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.